Reenfa mucaa koo magaalaa keessatti baasanii fannisani. Abbaan na bukkeetti argitan kun ergamaa Nugusee Roobaa jedhamu. Baay'een keessan akka isin beektan abdii guddaan qaba. Gatii isaan wangeelaaf kanfalanii fi ashaaraa isaan waldaa kiristaanaa hundeessuu keessatti qaban barruulee garaa garaa irratti katabamee dubbisaa turre, dubbisaas guddanne. Seenaa isaan dabarsan dur fagoottan dhaga'a ture. Egaan gidduu kana garuu konfiraansii hafuuraa tokko irratti carraa waliin tajaajiluu argadhee seenaa isaanii kana xiqqoo naaf hiraniiru. Ani immoo seenaa isaanii onnee koo raase. Kanaafi aarsaa isaan wangeelaaf baasan hamma tokko isiniif hira jedheen isiniif qooduu filadhe. Mee obsaan nu dhaggeeffadhaa. Akkas jechuunan jalqabe. Eessatti dhalattanii guddattan jedheen gaafadhe. Ergamaanis bakki dhaloota koo godina Arsii magaalaa Boqqojjii keessattin dhaladhee guddadhe. Biyya atileetonni baay'een keessaa burqan jechuu isaaniiti. Ani immoo akkasin jedhe namatti tola, bara kam gooftaa Yesuusiin fayyisaa lubbuu keessanii gootanii amanattan jedheen gaafadhe. Ergamaa Nugusee Roobaas akkas jedhan. Ani gooftaa kanan amanadhee bara 1963 keessattidha. Bara mootummaa Haayile Sillaasee jechuudha. Ani immoo akkasan jedheen tajaajila hoo bara kam eegaltani? Ergamaa Nuguseenis akkas jedhan. Gooftaa Yesuusiin ergan amanee booda baay'ee hin turre. Biyya sana ana dura gooftaatti kan amanan obbolaan muraasni turaniiru. Isaan baay'ee na jajjabeessaa turani. Barumsa amantii cimsannaas na barsiisanii akkan wangeela lallabu na tumsan. Yeroo sana magaalaa Boqqojjii keessatti lakkoofsi keenya baay'ee xiqqoo ture. Ari'atamni nurra ga'aa ture. Sana booddee akkasin jedhe baay'ee nama gammachiisa. Mee seenaa tajaajila keessanii hahaasofnu. Aarsaan wangeelaaf kanfaltan xiqqooshee naaf qoodaa jedheen. Ergamaan Nugusee Roobaas akkas jedhan. Akkuman sitti himee barri nuti gooftaa fudhanne bara rakkisaa ture. Tajaajiluudhaaf miti maqaa pheenxee jedhamuun waamamuun bara yakka itti ta'e keessattidha. Ari'atama guddaatu nurra ga'aa ture. Garuu hamma ari'atamuun nutti cimu humni keenya immoo dabalaa adeeme jedhani. Wangeela dhaloota Yesuus hin beeknetti himuudhaaf kiiloomeetira baay'ee miilla qullaa deemneen lallabaa ture. Bosona keessa dhokannee ganda tokkoo gara ganda tokkootti adeemnee wangeela lallabna. Bakka baay'eetti nu reebuu achirratti immoo beellis jiraa bishaanis hin argannu. Kan si dhibu garuu abiddi hafuura qulqulluu akka ajaa'ibaatti nu keessaa boba'a ture. Guyyaa barbaadan fuudhanii nu hidhuu, yeroo barbaadan immoo na reebuu. Garuu humni koo akka ittuu dabalaa adeeme. Gatiin ani wangeelaaf kanfale haasa'amee hin dhumu. Ani immoo akkasan jedheen baay'ee nama dhiba. Wangeelaaf jettanillee mucaa keessan isa isin jalaa du'aan boqote irratti taate tokko ta'ee ture. Mee waa'ee isaa natti himaa jedheen. Ergamaa Nugusee Roobaas akkas jedhan. Seenaa kana barruulee garaa garaa irratti haasa'een ture. Yeroo taateen kun ta'e ijoollee laman qaba ture. Mucaan koo inni tokko garuu qorri dha'eetu baay'ee dhukkubsatee na jalaa du'e. Manni ani keessa jiraadhu qaawwa qaba ture. Yeroo roobaa gubbaarraan gadi dhimmisa, burqaan immoo jalaan ol yaa'a. Balballi isaa caccabaa ture. Asuma keessan haadha manaa koo waliin ijoollee koo qabadhee jiraachaa ture. Wanti nyaatanis baay'ee rakkisaa ture. Sababuma kanaan mucaan koo qorraan na jalaa boqote. Yeroo sana iddoo awwaalaa hin qabnu turre. Mucaa koo kadhannaa meeqaanan awwaale. Gaafa awwaala mucaa kootii dhaabadheen wangeela itti lallabaa ture. Namni baay'eenis reenfa mucaa isaarra dhaabbatee lallabaa jedhanii na abaaraa turani. Ani garuu carraan argadhetti cal hin jedhu ture. Erga akkuma akka isaatti awwaallee gallee booda ani wangeela dhugaa ba'uuf jedheen guyyaa lammaffaatti miillaan gara ganda tokkoo adeeme.
Guyyaa sadaffaas mandara keessa deemee wangeela lallabe. Lubbuu baay'eenis Gooftaa Yesuusin fudhatan. Gadda koo irraanfadheen abidda Hafuura Qulqulluutiin gaggeeffamaa lallabaa ture. Guyyaa afuraffaattis gaafan mana kootti deebi'u waan biraan dhaga'e. Namoonni mana dhufanii, "Eessaa dhuftaa? Ammaa taatee mucaa kee isa awwaalte irratti ta'ee hin dhageenye?" naan jedhani. Anis akkan homaa hin dhageenyen itti hime. Yeroo kana natti himuu sodaatanii qarqara deemanii haasa'u turan. Takka turanii mucaa kee dheengadda awwaalte reenfa isaa buqqisanii magaalaa keessatti fannisanii garuu warri akkana godhan qabamanii mana hidhaa jiru naan jedhani. Baay'een rifadhe. Takka taa'een of tasgabbeessuuf yaale. Hafuurri Qulqulluunis obsa naaf kenne. Isaan mataatu tuqamee maraata jedhanii eegaa turani garuu faallaa isaatu ta'e. Amma warra akkas godhe kana bira na geessaan jedheen. Isaan rifatanii maal jedhan? Waantan itti himuun qabaa jedheen na fuudhanii na geessan. Poolisootaanis warra mucaa koo fannisee naaf waamaa waantan qofaatti itti himuun qabaa jedheen. Isaanis tole jedhanii jara naaf waamani. Sana booda gadi teessiseen wangeela itti himuu jalqabe. Ol jedhanii na ilaaluu dadhaban. Anis jajjabeesseen Kiristoosiin itti himee kadhadhee fi biraa adeeme. Yeroon akkas godhu warri na argan gara jabeenya akkamitti warra mucaa kee reenfa 4 bulee baasanii fannisan waliin haasofta jedhanii na abaaraa turan. Ani garuu isaan waamameef waanan beekuuf homaa natti hin fakkaanne. Mucaa koo fannisan sana booddee ulfinaan deebisanii naaf awwaalani. Seenaa onnee nama raasudha. Waaqayyo isa hubannaa fi jabina kana isin keessa godhe haa ulfaatu. Ergamaanis akkas jedhan, eeyyeen waamicha ofii beekanii hojjechuu isaaf aarsaa ta'uun ergamoota Kiristoos irraan bare. Kana qofaa miti. Bara sana kiristaanonni gaafa boqotan lafa awwaalchaa waan hin qabneef boroo mana isaaniitti halkan dhoksinee awwaalla turre. Kanuma keessaa garuu utuu abiddi nurratti roobuu utuma ari'atamnuu lakkoofsi keenya dabalaa adeeme. Ana baay'ee dinqiidha. Mee waa'ee mucaa keessan isa lammaffaa natti himaa jedheen gaafadhe. Ergamaan Nugusee Roobaas akkas jedhani. Erga inni sun na jalaa boqotee booddees mucaa koo saafes seexanni na jalaa ajjeesee oole. Innis akkas ture. Nama sammuun isaa fayyaa hin qabne tokkotu magaalaa sana keessa ture. Ani immoo dhukkubsatootaaf kadhachuutti baay'een jaalladha. Baay'een isaaniis Hafuurri Qulqulluun harka koo irratti fayyiseera. Kanumaaf jedheen nama dhukkubsate kana guyyaa tokko gara mana kiyyaa isa caccabaa sanatti fidee dhufe. Balbala cufadhee sirriitti ergan kadhadhee fi booda namichi hirribni isa fudhate. Sana booda haati manaa koo gara gabaa deemte. Ani immoo wayyaan alaa keessaa miica ture. Mucaan koo immoo mana keessa ture. Namichi sammuun isaa dhukkubsate kun summii malaataayinii jedhamu boqodhaa xiqqoo tokko keessatti dhoksee baatee deema ture. Sana booda mucaa koo isa mana keessa jiru qabee summii kana obaase. Yeroon takka ture ol seenu mucaan koo lafarratti kufeen dhiigaan makamee afaanii funyaaniin yaa'aa jira. Ijji isaa gaggalagaleera. Yeroon kana argu baay'een rifadhe. Sammuun koo of wallaale. Akka iyyuu tokkos godheera. Sababiin isaas ijoollee 2 walitti aansee du'aan buufan jedha. Maallaqaan ittiin mucaa kana yaalchisu ammoo hin qabu ture. Garaa koo jabeeffadhee ciniinnadheen mucaa koo hammadheen kadhachuu jalqabe. Utuman kadhadhuu qilleensa baafachuu jalqabe. Summiin sunas ol deebisuu jalqabe. Qoricha tokko malee mucaan koo lubbuun isaa naaf deebi'e. Hojii Waaqayyo hojjetetti baay'een gammade. Erga sanaa doktora tokko yeroon waa'ee summii sanaa gaafadhu akkas naan jedhe. Summiin mucaa keetti kenname kun dhuguu miti. Xiqqoomallee yoo afaaniin tuqan yeroosuma ajjeesa. Kan mucaa keetti garuu na dhibeera. Isayyuu qoricha tokko malee fayyinaan jedhe. Akkas egaa Waaqni koon jedheen kan si dhibu namichi dhukkubsataan sun jabeessee kadhadhee fi fayye. Har'a biyya alaatti digirii isaa 3ffaa barachaa jira.
Seenaan keessan jecha nama dhabsiisa. Hojiin Waaqayyoo isiniin hojjete baay'ee madinqiidha. Amma ijoollee meeqa qabduun jedheen ergamaan Nugusee Roobaas akkas jedhan. Bara mootummaa Dargii raayyaa ittisa biyyaa keessa waggaa 10 tajaajileera. Yeroo sana rasaasni gara mudhii koo kana na dha'ee ture. Sababa kanarraa kan ka'e dookteroonni 7 ijoollee akkan godhachuu hin dandeenye natti himanii ture. Garuu kan si dhibu Waaqayyo jecha dooktorota 7 shaaree ijoollee 7 naaf kenne. Amma ijoollee eebbifamtu 7 qaba. Amma Waaqayyo na eebbisee magaalaa Bishooftuun jiraadha. Wangeela koos humnuma durii sanaan lallabaa jira. Ana kun baay'ee ajaa'iba! Yoom ergamaa taatanii muudamtan? Ergamaa Nugusee Roobaas akkas jedhan. Kutaa Oromiyaa baay'ee keessatti deemee dhugaa ba'uudhaan lubbuu 60 lakkaa'aman Waaqayyo dabarsee naaf kenneera. Gara saboota biroollee deemuudhaan waldaa kiristaanaa baay'ees hundeesseera. Kanumarraa ka'uudhaan waldaa guutuu Wangeelaa Boqqojjii bara 1989 akka lakkoofsa Itoophiyaatti na waamanii muudama ergamaa jedhu kana naaf kadhatanii naaf kennani. Biyya kana keessatti yeroo jalqabaaf namni muudama ergamaa argate anadha. Ana nama Waaqayyoo seenaan isin dabarsitan baay'ee na ajaa'ibsiiseera. Isa isin hojjetameef Hafuurri Qulqulluun ulfinaa haa argatu. Isin eebba keenyadha. Umurii dheeraa nuuf jiraadhaa. Isin jaallanna. Egaan seenaa kana gaafa natti himan onnee koo turumme. Anaaf isin har'a dandeenyaa laata? Utuu ari'atamuun amma kana dhufee wangeelaaf gatii kaffallaaree. Isa gootota wangeelaa akkasii nuuf kenne Waaqayyoon keenya haa kabajamu. Warri wangeelaaf jettanii gatii qaqqaalii akkasii kaffaltan nutti dabarsitan kennitan umuriin keessan nuuf haa dheeratu isin jaallanna. Egaa hordoftoota Gonfoo Miidiyaa seenaan kun seenaa ergamaa Nugusee Roobaati. Ergamaan Nugusee Roobaa nama Waaqayyoo ittiin hojii gurguddaa hojjetedha. Kan gaaffii kana gaafate immoo faarfataa Salamoon Addunyaati. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Bakka jirtanitti Waaqayyoo nagaa isaa isiniif haa baay'isu. Shaaloom, nagaa Waaqayyootiin jiraadhaa.